lammiilee naannoo Sumaaleerraa buqqa'an bakka fedha isaanii akka qubatan mootummaan naannoo Oromiyaa waan danda'u ni hojjeta jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaan. Carraa tokkummaa Oromoo yeroo rakkinaa mul'atee fulla'aa gochuun hojii manaa keenyaa jedhan obbo Lammaan. Dhalattoonni Oromoo Ameerikaa Siyaatil jiraatanii fi dhaabbileen shan deeggarsa lammiilee buqqa'aniif godhaniiru Abiraan Birruu dabalata qaba. Hawaasni Oromoo Siyaatilii fi dhaabbileen shan deeggarsa lammiilee naannoo Sumaaleerraa buqqa'aniif godhaniiru. Dhaabbileen kunneen baankii Awaash, dhaabbata alergii bunaa Qarcaanshee, maayikiroofaayinaansii wasaasaa, riilisteetii xawiilii fi USAID'tti sagantaa fooyya'insa tajaajila fayyaa bu'uuraa waajjira Oromiyaati. Bakka bu'oonni dhaabbilee kanneenii akka Oromootti nullee naannoo san jiraanna osoo ta'e buqqa'uun keenya waan hin oolle tumsi lammiilee kanneeniif goonu tumsa Oromummaa keenyaaf goonu jedhan Dr. Abarraa Raffisaa USAID irraa. Salarii argatu ji'a irraa dhibbeentaa 50-50 ji'a sadiitti kaffalamee hangaroonni walii galee walii mallatteessine ammaan ji'a tokko gara qarshii 200,000 galchineera. Jarri sun faayisaa waan ta'eef wayiin caalaa wayiin baqqala waan ta'eef hin buqqaan Oromoo ta'eef buqqa'ee anis buqqa'ee jechuudha wajjiniin. Oduu nanasitti achi jiraadhee namichi kun abarraadhaan dhiisanii. Waan ofiin buqqaaneef waan buqqaane sun ofuma dhaabnaa jechuudha. Obbo Tsahaayee Shifarraa baankii Awaash irraa. Hojjetaan hundumtu waan kanaaf baasuun akkasitti jiru. Koreen kun irratti hojjete miiliyoonii 4 ol kun har'a walitti qabnee finneerra. Artist Mahammad Xawiil hundeessaa riilisteetii Xawiilii. Akka ilma Oromoo tokkotti akka artistii tokkotti ol ka'anis osoo maabara kiyan gaafatiin hin dubbisin caluma jedhee ta'e birrigma 100 Dhaabbata alergii bunaa Qarcaanshee irraa immoo obbo Alamuu Nurgiiti. Gara fuulduraa saba keenya gargaaruudhaaf waan duubatti deebinu hin qabnu ammas hin hojiin jirra. Obbo Ishixilaa Dibaabaa maayikiroofaayinaansii wasaasarraa hin. Birrii 200,000 galchineerra baankii keessa galeera. Gara fuulduraattis egaa lammii keenya cinaa jirra isaan. Hawaasni Oromoo Siyaatil deeggarsa karaa baankii erguu kan ibsan immoo hoogganaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa Oromiyaa obbo Addisuu Araggaati. Maallaqni isaan walitti qabanii gumaachanis birrii 1,407,046,460 kun baankii hojii gamtaatti birriidhaan kan galii ta'eef. Waldaan misooma Oromiyaa damee Saawud Arabiyaa Jiddaas deeggarsa birrii 1,103,060 walitti qabee jira. Pireezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa qaamolee hundaanuu mootummaan naannoo Oromiyaa ulfina isiniif qabaa jedhaniin rakkinni yeroo hundaa'inuma jira. Rakkina lammiilee keenya buqqa'anii keessatti garuu carraa seena qabeessa argina jedhan obbo Lammaan. Rakkina lakkaa'uun nuuf falan ta'u waan ta'eef rakkina keessatti carraa lakkoofna nuti. Rakkina keessa dhaabbannee kan boru ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef rakkinni kun rakkina. Haa ta'uuti immoo garuu immoo carraas nuuf fidee dhufee jira. Saba kana tokkoomsee jira. Saba kana walitti fidee jira. Har'a haa hafuuti inni biyya keessaa seenaa biyya keenyaa keessatti seenaa Oromiyaa keessatti diyaaspooraan keenya sadarkaa kanatti dhufee nu gidduutti argamee uummata isaa bira dhaabbatee gargaaraa jira. This is a new history. Seenaa addaati kun. Carraadha. Hawaasa buqqa'e rakkina isaa furuu fi tokkummaa argame fulla'aa gochuun hojii ijoo keenya jedhaniiru. Tokko uummata keenya hanga ammaatti guyyaa guyyaatti nyaachisaa kan jirru kana garuu gara jireenya isaatti akka inni galuu danda'u taasisu hojii guddaan fuuldura keenya jiru. Inni lammaffaa immoo tokkummaan amma uumame kun cidha yeroo tokko akka hin taane tokkummaa dhugaa cimaa hiddaan funyoodhaan walitti hidhamee fuulduratti deema. Taasisanii momentamiinsaa kun kanaan akka inni fuulduratti deemu taasisuunis hojii guddaa tokko. Mootummaan naannoo Oromiyaa hanga humni isaa danda'een lammiilee buqqa'an bakka fedha isaanii qubsiisuuf hojjetaa jira jedhaniiru. Abbaan barbaade iddoo kaleessaatti deebi'e jennee dirqisiisuudhaaf hin dandeenyu. Fedhii mataa isaatiin bakka barbaade akka jiraatu. Hanga ammaatti yaada uummata keenya buqqa'ee kanarraatii argaa jirruun. Uummata kana keessa Oromiyaa keessa qubatee uummata isaa waliin jiraachuu akka barbaadu kan nuti argaa jirru. Kanaaf iyyuu ammaan booda kaampiitti walitti qabnee jiraachisuun yeroo hamma kana fudhate kanaa ol fudhachuun isaa rakkoo adda addaadhaaf uummata kana saaxila waan ta'eef akka itti gara qubachuu qabanitti akka isaan qubatan godhuudhaaf
mootummaan naannoo Oromiyaas akkasumas koreen dhaabbate kunis halkanii guyyaa hojjetaa jira. Rakkoo kan nuti ta'aa jiru uummanni buqqa'ee jiru kun uummata guddaadha. 1,000 lakkaa'amu. Amma dandeettii isaa uummanni keenya bira dhaabbateera. Mootummaanis hamma humna isaa kana keessatti qooda fudhate amma danda'amaa ta'etti dafnee Oromiyaa keessa qubatanii gara jireenya isaaniitti akka isaan galan taasisuudhaaf hojjetamaa jira waan ta'eef kanarrattis wal deeggarree hundi keenya iyyuu hamma uummanni keenya waan qophaa'eefitti galee jireenya isaa miila lamaan dhaabbachuu danda'u hanga sanatti ammas wal bira dhaabbannee wal deeggaruun baay'ee barbaachisaadha. Dirqama lammummaati. Lammiileen buqqaan 1,000 kan lakkaa'aman ta'uu kan yaadachiisan dura ta'an koree deeggarsa uummataa Dr. Abarraa Dheeressaa akkuma hawaasa Oromoo Siyaatil lammiileen ala jiran deeggarsa eegalan akka cimsan waamicha godhaniiru.